Abbaan min ahli naar, warra jahannami. Sa'urhiquhu sa'uudaa, Waliid ibn al-Mughiiraati. Khaalid radiyallahu anhu wa ardaah tarabbaa bayna al-qaada, warroota waraana hoogganuun beekaman, warroota sistama lolaa beekan jiddutti guddate. Gaarren Makkaa lafa dhakaa goggogaa san qalbii isaallee akkasumatti gooysee, qalbuhu laa ya'rifu al-khawfa, sodaa hin beeku, ijji isaa sayfii fi waraana akka ibiddaatti belbelu fuulduratti walitti hin libsattu ijji isaa. Kana jiddutti dhalate Khaalid ibn al-Waliid. Bu'itha Rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam wa Khaalid shaab, osoo Khaalid dargaggummaa qabu, yeroo dargaggummaa eegaluuf jalqabe Nabi Muhammad ergaman sallallahu alayhi wa sallam. Haga isaan waggaa 13 Makka turan Khaalid gurraanillee ijaanillee gara Nabi Muhammad hin laalle. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haajara min Makka ila habiibatihi al-Madiinata al-Munawwara. Jaalallee isaa gara Madiinaa gaafa godaanan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waraana gurguddaa lama achitti godhan. Tokko Ghazwatu Badrin al-Kubraa. Khaalid warroota Qurayshii Nabi Muhammadiin cabsuu bahe wajjin irree guddicha Qurayshii ta'ee Makkata al-Mukarramarraa karaa Juhfaatiin dhufe dirree Badriitti Nabi Muhammadiin waajaha Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fuula keessa dhaabbate. Gaafa san cabanii haa galan malee Khaalid harka dheeraa qaba, lola san cimsee jabeessee yeroo jalqabaatiif Islaama fuuldura dhaabbatu keessatti. Thumma aada Khaalid ma'a kufrihi, kufrii fi shirkii isaa wajjiin baadhateetuma warroota jeyshiiwwan gurguddaa, warroota waraanaaf yeroo jalqabaa hin seenin ka fagoo dhaabbatanii waraana gurguddaa, wayta waraanni danfee oowwe, wayta okkoteen waraanaa danfite, warra waraabatuu beeku qofa Qurayshii walitti qabdee keessaa Khaalidiin afaan gubbaa keessee waraana isa duuba keesse. Khaalid ibnul Waliid lola Uhud keessattillee Nabi Muhammadiin fuuldura dhaabbate. Warroota gaafa san cabiinsa fokkataa seenaa keessatti gaafa dirree Uhud sababa ta'e keessaa tokko Khaalid ibnul Waliid. Khaalid sahaabota Jabal Arrumaatiin gubbatti hafan, gaara warra xiyya darbatu jedhanii Nabi Muhammad achi gubban ramadan lafarraa qulqulleessee, sababa sahaabaan 70n yookiin haga 100tti, sahaabaan 70n warra Muhaajiraa fi Ansaararraayi, warroota gosa adda addaa khaassatan sahaabota Habasharraa ta'an wajjiin haga 100ti jedha ulamaa'ni warri gaafa lola Uhud shahiidummaa goonfate. Sayfiin Khaalid guyyaa sanillee lafee fi foon sahaabaa keessa seentee dhiiga gadi nayxe. Garuu Rabbiin Khaalidiin dirra isaa gaaf san ni oolche, hin halaakamne, hin cabne. Of duraaf gumaachaaf isa kaa'ate Rabbi. Sayfiin isaa sahaabaa waraantullee inni guyyaa tokko sahaabaa ta'uu taa'a. Khaalid deebi'e gara biyya Makkatal Mukarramaa. Waggoota dheeraaf achuma keessa ture. Lola xixiqqoo gosa Qurayshii jiddutti, Banii Haashim jiddutti ka'u jiddutti hirmaataa gosa ofii kabachiisa. Khaalid ibnul Waliid radiyallahu an gaafa hijraa waggaa 7ffaa gara afaan 8ffaatti, ba'da sulhil Hudaybiyya, erga waliigaltee Hudaybiyyatti gaafa kaan Qurayshii fi Nabi Muhammadin jidduu. Hudaybiyyaa jechuun Jidda yookiin Jadda, magaalaa sanirraa baatee walakkaa jidduu Makkaatii fi Jiddaa wayta geessu harka bitaa mirgattillee naannoon sun bakka har'a mana hidhaa Shumeysii jedhamuun beekamu, Hudaybiyyaa, bakka Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam mukkeen naannoo san jiran keessatti. قال النبي صلى الله عليه وسلم: استمتعوا بهذا البيت فإنه قد هدم مرتين وسيرفع في الثالثة.